nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii naguma waaqayyoof galanni haa ta'u yaada gabaabaa keessa koo jiruun inni isiniif hiruu barbaade innis immoo namni tokko akkas jedha Albert Einstein maal jedha yaaduma rakkoo uumeen rakkoo hiikuun akka hin danda'amne rakkoo hiikuudhaafi yaada isaa alaa qabachuun akka barbaachisu haasaa maal jedha problems cannot be solved by the same level of thinking that created them yaaduma rakkoo uumeen rakkoo hiikuu hin dandeenyu almost yaada biraatti darbuutu nurra jiraata rakkoo sana hiikuudhaaf namoota baay'een rakkoon kana jedhu hiika isaa fiduu hin danda'an maaliif isuma rakkoo uume yaaduma rakkoo uume keessa jiru waan ta'eedhaaf hiika fiduu hin danda'an yeroo baay'ee immoo yaadi gaariin jira yaadi gadheen jira positive thinking jira destructive thinking immoo jira kan jireenya namaa balleessu gara negatiivii gara waan hin taane akka yaadan kan nama godhu yaadi yeroo baay'ee jira jireenya namaa keessatti biyya lafaarratti maatii keessatti hawaasa keessatti yeroo baay'ee kan baay'atu yaada isa negatiivii sanaadha destructive thinking nu jennuudha yeroo baay'ee kun immoo isa dhufaa yoo jenne yaanne informationii odeeffannoo guutuu argachuudha bu'uuraa deebi'ee immoo warra odeeffannoo irraa argannu immoo soorsii dhugaa soorsii qabatamaa ta'uu dhiisuu dadhabuurraa amma yeroo baay'ee namoota itti dabalu waa itti dabalu sobaaf dhugaa isaa addan baasanii kanarraa kan ka'e yeroo baay'ee deebi'ee immoo maatii keenyarraa hawaasa keessatti guddanneerraa waan baranne barsiisota keenyarraa biyya keessa jiraanne guddanneerraa kan ka'e yeroo baay'ee maaliif amma seenaa dhugaan hin barreeffamne yoo ta'e seenaan barreeffame seenaa sobaarra dhaabbate yoo ta'e wanti baay'een siyaasaa wajjin kan wal qabate dhuguma reyaalitii wajjin kan waliin qaban nama amansiisuudhaaf yaadama yoo ta'e yeroo baay'ee wanti kun maal ta'a dhaqee yaada keenya keessatti pozitiivii ta'uu isaafeetu distracting thinking ta'a. Jireenya namaa yaada namaa kan balleessaa deemu wanti nu dhageenye sun wanti nu baranne sun wanti nuti fudhanne sun dhugaa ta'uu gaafa dhiisu keessa keenyatti jireenya keenya balleessaa negatiiviitti deema. Deebi'ees immoo ilaalchumti namootaa yeroo baay'ee garagara amma fakkeenyaaf namoota tokko tokko wanti hundumtuu isaaniif waan akkasumaaniiti. Bakka waan tokko fakkeenyaaf gaariin jira gadheen jira adiin jira gurraachi jira although tokko immoo grey ground jira adii gurraacha gidduu kan jiru waa tarii gaariidhas gadheedhas jennee qabachuu yoo dhiifne giddu galeessatti yaaduun jira. Kanaaf namoota baay'eedhaaf bakka all are nothings bakka wanti tokko hundumtuu waan akkasumaaniiti. Namoota akkasii hundumaa isaaniif wanti gaariin hin jiru. Waan tokko keessaas immoo tarii wanti gaariin jiraachuu danda'a hundumaa yoo ta'u baate waan kanaan jiru hundumaa negatiiviidha kan isaanii. Innaa kanaaf yeroo baay'ee namoota akkasii wajjin koo addunyaa qabna yoo ta'e maatii akkasii keessa jiraanna yoo ta'e hawaasa akkasii keessa jira yoo ta'e wanti gaariin nutti mul'achuu hin danda'u jechuudha. Barri gaariin guyyaa gaariin yeroo gaariin nutti mul'achuu hin danda'u yeroo hundumaa negatiiviidha maleessa. Deebi'ees immoo akkaataan nuti guddanne kana godhi sana godhi must should namni guddanne sana godhi kana gochuu sirra jiraataadha malee yaadi namaa fudhatamaa ati immoo maali yaadda jedhama hin turre waan ta'eedhaaf kanarraa kan yeroo baay'ee jireenya keenya keessatti wantoota akka gochuu sirra jiraatanne fedhii keenya ala goone akka negatiivii nutti uumuu danda'a yeroo baay'ee. Maaliif yeroo biraa tarii yeroo galagashin ilaalu wanti sun waan gaarii ta'uu dhiisuu danda'a waan ta'eedhaaf fedhii keenya ala. Warra tokko immoo catastrophic thinking maanni catastrophiin kuni waanuma xinnoo gaafa argan blow godhu bakka waanuma xinnoo ishee dubbii godhu waanuma xinnoo tokko argan hambal wayyaa adii ramma wayyaa adii xinnoo ishee wanti gurraattiin tokko yoo itti buute adii miti kan namatti mul'atu ishee gurraattii sana duwwaatu mul'ata. Bakka adiidhaan naanna'ee ishee gurraattii sana duwwaa mul'ata waan ta'eef namni tokko kan inni godhe wanti gaarii baay'ee nuti jiru xinnoo isheen dogoggora kan isheen dogoggorsa duwwaatu nutti mul'ata. Kanumaadha karaa waldaa kiristaanaas yoo ta'e
karaa warra mootummaa bulchanis yoo ta'e karaa nama dhuunfaas yoo ta'e gaariin ni godhe miti yeroo baay'ee kan nutti mul'atu xinnoo see waan xinnoo ishee dogoggora xinnoo ishee taate nutti mul'ata. Bakka biloo bakka yeroo hundumaa achirraa ka'e kunoo kan isaan godhanoo kana kan isheen goote yoo kana kan inni godhuu kana wanti gaariin baay'een hojjetame jira mutuu parsentiin keenya harka 95 yeroo baay'ee kun hin ta'u waan ta'eef yaada keenya gara ofii keenyas nama balleessutu nu jalaa deemaa jira jechuudha. Haa ta'u tokko immoo inni biraan immoo gara sadaffaa jennee yoo ilaalle araffaas jennee yoo ilaalle over generalize gochuudha waan hundumaa. Amma waaldaa keessa nama tokko lama balleessee yoo ta'e pheenxeen hojii maalii qabdi waaldattiin hojii maalii qabdi. Faarfattoota keessa nama tokko lama yoo balleessee yoo ta'e faarfattootattiin hojii maalii qabu faarfattoonni hundumtuu badeera. Raajota keessaa kan balleesse raajiin du'amti nama lama nama sadii nama tokko hundi ishee hojii maalii qabdi. Luboon hundi ishee hojii maalii qabdi. Kan balleesse dhuunfaatti specific adda baasnee ilaaluu hin dandeenye jechuudha. Maaliif generalize goona kan hundumaa walitti qabna. Bakka siyaasa warra mormanis siyaasa warroota biyya bulchanis yookiin immoo warra sirrii miti kun jedhanii ta'anii yookiin akkas ta'u ture jedhanii fudhannee ilaalle hunduma walitti qabanii isaa warra akkasii moo ishee warra akkasii moo kana yeroo baay'ee booksituu keessa fakkeenyaaf nuyi warra gurraacha fudhatanii ilaaltan namooti gaariin keessa jiru garuu walumaa gala warra dibiratti stereotype jiru maandi gurraachi gadheedha. Gurraacha keessa garuu baay'ee gaarii jira namoota baay'ee gaarii jira. Adiis fudhatanii yoo ilaaltan warra gurraachatiif adiin gadheedha. Adii keessa garuu namoota baay'ee gaarii jira. Rakkoo amma jiru keessa illee kan gurraacha duukaa mormaa jiru ayyaa jiru adiidha. Booksitoo keessa gashina walumatti generalize goone fuunee gashine jechuudha. Dhuunfaatti namni ilaalu waan sana adda baasanii ilaalu waan ta'eef waldaan hojii hin qabdu, faarfataan hojii hin qabu, lallabaan hojii hin qabu, siyaasaan hojii hin qabu, maaltu hojii hin qabu. Nama tokko nama lama achi keessa jiru irraa kaafne kun baay'ee dogoggora baay'ee negatiivii akka yaadnu waa'ee qomoo tokkoo nu godha, waa'ee siyaasa tokkoo nu godha, waa'ee waldaa tokkoo nu godha, waa'ee raajota sirrii hin jiru. Paastoroonni sirrii, lallabdoonni sirrii, faarfattoonni sirrii namoota baay'eetu jira. 99 ol dhugaan isinitti himaa raajonnis, faarfattoonni, lallabdoonnis namoota meeqa namoota gaggaarii jira. Karaa siyaasas namoota gaggaarii meeqatu jira. Garuu nama tokko lama balleesse walitti qabne booksina keessa keenya jira waan ta'eef generalize goone piu goone biloo goona waaqayyo nu gargaaru maleessa kun negatiivii jireenya keenya keessatti uumaa deema. Wanti hundumtuu negatiivii jireenya keenya keessatti uumaa deema. Adda baasnee ilaaluu danda'uutu nurra jiraata. Inni biraan immoo maagaanan exaggerate gochuudha. Fakkeenyaaf mucaa tokkotu peejii korratti barreesseera. Mucaatu mana barumsaatti waa balleessinaan nootti ergees tamaariin. Mucaan keessan kana balleesseera kottaa jedhe. Haati gaafa kana dhageessu natu mucaa koo kana godhee natu balleessee natu akkas godhee maayini rakkoon inni godhee rakkoon kun maalirraa dhufee mucaan kun maalirraa kana godhee jee rakkoo laalutu hin ta'in anaadhaa bakka anatu balleesse ana kan hundumaa wanticha adda baasanii hin ilaalle exaggerate gochuu warra tokko immoo fuudhaniitu an kana keessaan qabu isheetu kana godhe isheetu kana godhe kun waldaa kan diigu siyaasa kan diigu maatii kan diigu gaa'ela kan diigu kanaan ishee kana godhe malee sanyii addaame jechuudha. Addaame situ kana na godhe dusheen alaachuu baatte duraan garuu nan bade kun lafee kooti kun foon kooti wayyoo jedhe booddee garuu si kana na godhe waaqayyoon isin kasase isheedha jedhe agartanii kissi jalqabe. Tuutiin alaachuu baatte kun hin ta'u deebiiti immoo isheenis immoo dabarsee boofa akkana na godhe jette. Balleessaa qabu addaa machiitti maarkaa fuudhee nyaate innoo beekaa nyaata isheen hin gowwoomfamte iyyoo jechuu danda'u ture. Isheenis immoo tuulummaa sana qabachuun lakkisa waaqayyoon jedhe waaqayyoon sodaannaa waaqayyo jedhe jechuun dandeessu turte. Qooda gurguddaa keessaa qabu garuu dabarsu ture. Blame shift. Isaayyaas duraan namoota fardaa ture. Sabi cubbamtu warra cubbamaa ilaalchi cubbamaa maal cubbamaa ture gaa waaqayyooti mul'atee cubbuu isaa argumu saba cubbamaa hidhiinsa turaa maal kan namaa maal godha fi cubbamaa ta'uu isaa argeera. Meeqa duraanaan qulqulluudha jedhetti fardaa ture. Namni waaqayyoo hin argine taanaan ofin argu silaas naa biraa arga malee amma immoo erga of arge saba sanarraan caalu cubbamaa ta'uu isaa argeen sabi suni cubbamaadha hidhiinsa xuraadha. Saba sanarraa kan kennee darbeedhaa gaa bileemii kan inni godhu. Kanaafitu yeroo baay'ee
namoota biraan immoo maal godhu ishee kana godhe isa kana godhe isaantu kana godhe maaltu kana godhe nama biraan isaan oga qulqulluudha jechuudha alaafinnatiin fudhatan warra tokko ana kana godhe ana kana godhe jedhu durii tokko bu'anii waan tokko hiikuudha waan tokko fidu wantichi maani rakkoon sun hundeensaa jedhame amma hin ilaalamnetti namatti quba qabuun isii kan fidu anaadha waan hundumaatu jechuun isii kan fidu waan tokko iyyuu maal fidare negatiivii fida akka nuti ilaalcha keenya keessa self-esteemiin keenya dabalee rakkoo kana hiikuu nan danda'a wanta tokko geeddaramuu hin danda'a jennu tun ta'in akka wanti nuti dukkanaa'e negatiivii yaanu nu godha yeroo baay'ee jechuudha. Naa kanaafitu yeroo baay'ee waan akkasiirraa of eeggachuun baay'isee gaariidha. Waan hundumaa keessatti hubannee ilaallee dabnee conclusion itti tunu ilaalin nuti haalin xumuratu taalee kunoo kanaaf akkas ta'etu hin jedhin deebiis immoo tu leveling godhin nama isaan warra akkasiiti isheen warra akkasiitu hin jedhin deebiis immoo miirumaan kaanii aarree waan meeqa keessa galee waan meeqatu hin jeeqin isin galee waan nu ilaallatu kana keessatti qooda koo kana keessatti immoo kana jenne hundumaa adda baasnee ilaallee yoo sochoone yaada keenya sirrii ta'uu danda'a. Ta'uu baannaan garuu negative thinking develop godhaa gaafa deemnu maayinni aariiba nuti dabalamaa deemaa jibba nuti dabalamaa deemaa qiimii nuti dabalamaa deemaa jireenya keenya keessatti bitterness hadhaa'ummaan nuti dabalamaa deema keessa keenyatti gaafa aariidhaan jibbaan ijaabaawwan guutamaa deemna immoo kaansariidha kun kaansarii yaadaati waan ta'eedhaaf yaada keenya waan gaarii arguuf waan gaarii yaaduu danda'u jireenya keenya foonii miidhamaa deema dhukkubarra bu'aa deemna nama biraa miina miti ofii keenya miina waan ta'eedhaafi waan akkasii kana waan hundumaa utuu addan baasin adda erga baafnee booddee ilaa kun akkasii kun gaheen koo kana yookiin immoo gaheen nama biraa immoo kana jennee haala sana adda baafnee dubbachuu sun irra jiraata malee walumatti galaasa sana kana jedhaa deemne rakkoo hiikuu hin dandeenyu rakkoo haasofna malee akkuma Albert Einstein jedhee yaadumatti rakkoo uumameen rakkoo hiikuun hin danda'amu levelii tokko yoo promote achii godhanii maleessa kanaaf yeroo baay'ee namoota rakkoo nutti himu hiika garuu nutti hin himan amma rakkoo kan nutti himu miti hiika kan nutti himu barbaanna problem solving transformation rakkoo dhufee ittiin jijjiiramu fakkeenyaaf waan baay'ee waan gaarii hojjetaniitu namni baay'ee waa'ee keessan isin present gootan TV irratti yookiin immoo lafa hojii keessanitti yookiin immoo gubaayee guddatu gootanii namni nuti isin jechi positive barreesse namni tokko duwwaan negative barreessa waa'ee keessan tootaalii isa namni waa'ee keessan gaarii haasa'e gattanii malee sammuu keenya negative yaadaka tootaalii isa daawun gooneetu isee waa'ee namni tokkitti sana baqqaan hojiin koo sirriin turre hanqa kana sirriin turre sammuu keenya keessatti hundumtuu akka nu wacabacabu barbaanna hundumtuu akka na fudhatu barbaanna dhugaansa namni tokkotti bifa keessan ilaalee sin jibba. Akkuma ittiin ilaalatu isinitti dhiyaate namni tokko makkoo isin jaallata inni baay'ee isin jaallata akka ergamaa isin ilaalu gaafa isin wajjin jiraatee isin jibbaa gadi isin buusaa deemuu danda'a ciree isin jibbuu baateyyuu nama akka isin taatan baraa deema inni immoo sila akka diinaatti isin ilaalate immoo yeroo biraa ture isin fudhachuu danda'a garuu nu yaada keenyatti waan hundumaatti akka namni nu wacabacaban akka namni fudhatan waan barbaannuufi isa nama gaarii komentii manuu kenname 50 keessaa yookiin 30 keessaa diddambi gaarii nu ta'ennaan 10 yookiin 5 yoo nu morme rakkoon qabuun garuu nu ishee xinnoo sanatu ishee 2 yookiin 3 sanatu tootaalii isa waa'ee keenya gaarii haasame zeerootti daballee mataa dhukkubuu jalqabna. Eegoon keenya yaada keenya keessa kan jiru hundumtuu kan fudhatee ol nu kaasuu barbaada kun immoo narcissistic personality develop godhaa deemuu ta'a. Namni ilaalcha mataa isaa qaba nu mormuu danda'a nu fudhachuu dhiisuu danda'a tokko gooftaan nu fudhateera. Lama famu self-esteem mataa keenya qabachuu dandeenye ture erga gooftaan nu fudhate deebiitti fakkeessee nu uume utuma iyyuu maal ta'e namni ilaalcha mataa isaa nu qaba yoo nu morme yoo nu fudhachuu dhiise bor immoo yeroo biraa yaada keenya erga yaada keenya laanne nuyi yaada sun kan keenya miti kan hawaasaati yaada sun erga dubbanne nuyi kan mataa keenyaatti dhibbachuun dura jiraatu utuu silan baasee nurka jirama erga nurkaa ba'e kan keenya miti fudhatan dhiisan maaliif yaada koo bakka hin geenye gaafa jennu yaada nama tokko dhaqee hawaasa biyya daameeji godha malee isaan ga'uu hin danda'u. Yaada kollaadha yaada sanatti dibeetii ta'a yoo fudhatame yaadichi yoommoo immoo yaada sun sila kan kompiitara kan harkaa ba'e kan hawaasa sanaati kan garee sanaati yoon qofaa ku godhate duwwaatetu kan kooti kanaafitu negatiiviitti yaadu nurra jiraatu waan balleessu waan hamii fidu waan jibba fidu waan naannoo miidhu waan hawaasa miidhurraa
yaada akkasii irraa bilisa bahuun nurra jiraata. Kanaafuu Qorontoos inni lamaffaa boqonnaa 10 lakkoofsa 25 ilaalle yaada namootaa isa qabate of tuulummaa sanatu dubbii Waaqayyoon keessa diignaadha Phaawulos. Sammuu namoota laphee namootaa keessa wanti jiru yookiin nama sanas hin qajeelcha biyyaafis eebbataa hawaasa jiru maatii jiruuf eebbataa yookiin immoo nama sanas balleessee kan biraa balleessa. Kanaaf yaada keenya irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Yaada keenya irratti hojjenne yaada jaarsaaf ta'u yaada qajeelaa yaada nuufis namoota biraafis eebba ta'u yaadne irratti hojjechuutu nurra jiraata. Yaadumti keessa keenya dhufe dabarsuun nurra jiraatu barreessuun dubbachuun baasuun nurra jiraatu. Maaliif itti yaaduu nurra jiraata? Inni dubbadhu kun negatiivii poozitiivii maaliif? Inni barreessu kun negatiivii poozitiivii maalii qaba? Namni hoo jedhe dhufee nu ilaaluu isaa miti. Maa inni fidu in the long term hin ijaaramoo hin diiga. Yaada keessa koo dhufe kun yaada Waaqayyooti, yaada jaarsaati, yaada gaariidha. Kana laallee itti yaadnee akkuma dhufeen darbachuutu hin ta'in erga itti yaadnee ogummaa fi hubannaadha warra barreessinu warra haasawnu Waaqayyoon waa taasisu Waaqayyo sinaa eebbisu eebbifama.